haja dheerati. Tolee ashamaa harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota leensaa akkam jirtu leensaa kii faamilii jirtu nagaa keessanii an nagaa kooti. Daawwattoota kiyyaa egaa warreen aaraanaaf taane aaraa taatan sassaab godhaatii garkooti makamaa chaanaala kana waan baay'ee irraa barachuu dandeessu jechuudha. Tokko wanta dhufe waa sadiifan dhufe. Wanta sadiifan dhufe wanta tokkoffaa namoota iccitii garaa kootii itti baafadhee nan jaaladha na baja namoota guddoodha jedhee iccitii kiyya itti baafadhee itti himadhee iccitii kiyya gadi baasan isaaniifan dhufe. Isinii galee iccitii kiyya itti baasee himadhee iccitii koo baasanii na duraa zaraggafanii jechuudha. Tokkoffaa ani wantin yuutuubii dhiiseef sababan qaba. Sababni ani yuutuubii dhiiseefi sababan qaba jechuudha. Namni kamiyyuu jireenya mataasaa jiraata. Namni kamiyyuu iccitii mataasaa qaba. Namni kamiyyuu jireenya laayifii biyya kanaa yoo jiraatu iccitii mataasaa qaba. Jireenya mataasaa qaba. Waa baay'ee qaba jechuudha. Iccitii namni tokko dabarsee namatti himate akkamittiin ilmoon namaa dabarsee himata. Sakana akkamitti dabarsee hima? Ani fayyoo jaalalaatiin ifa manaa godhaati fayyoo jaalalaatiin kanini ani bakkan jiraadhu akkas akkasii iccitii akkasii naa qabadhu jedhee ishiitti hime utuun illee iccitii kana naa qabatiin himi baasiiti yuutuubii irratti ittiin hojjedhu jedhee itti himadhee baastee himuun ishii seera ture jechuudha. Garuu ani immoo fayyoo iccitii akkasii kana na duraa baastee ni miineeti. Ani garuu akkas bakka deemeera bakka kanan jiraadha ijoollee qofaanan jiru jedhee kan hin himeefi iccitii mataa kootiin qaba jechuudha. Iccitii mana kootiin qaba jechuudha. Baasee itti machuun koo hin himti jedheetii miti gaa ijoollee. Garuu waranyaadha hoduudha fayyoon jaalala. Maaliif himti na duraa? Iccitii kiyya maaf himti? Ergan baasee itti madhee iccitii mana kootii ergan baasee itti madhaa hunda'u iccitii baay'ee itti madheera iccitii muluu sanan baasti jedhee shakkee jechuudha nan sodaadhe jechuudha. Isinii galee iccitii kana baastee himti jedhee sodaadhe jechuudha. Kanaaf baastee himuu hin qabdu. Leensaan mulunaa faamiliin biyya Arabaa deemuushii baay'een gadda. Maaf gaddita wanti si gaddisiisu maali? Maali abeebti? Shuu leesh zaaleet maaf aarte maaf gubatte ansitti munkoo iccitii koo baase naa himi jedheetanii sitti madhee iccitii kiyya baasee sitti munkoo mee si jaalladhuuf ija gabachuuf baastee raggaftee miidhatti jedhee hin himanne asitti. Iccitii naa qabatta jedhanii jechuudha. Waan baay'ee sitti madheera miti isayyuu baastee hin ta'een sodaadhe jechuudha dhugaa dubbachuuf. Bakkeen jiraadhu himachuus hin barbaanne yuutuubiis hojjechuu hin barbaanne callisee jiraachuu hin barbaade callisee jireenya mataa kootii jiraachuu hin barbaade callisee hojii mataa kootii hojjetachuu hin barbaade jechuudha. Leensaa mulunaa faamilii leensaa mulunaa faamilii biyya Arabaa deemuu isheetiif baay'ee naa gaddite miti uffana habiibti uma naa gaddiin dhimmite hojii mataa koo hojjetachuun barbaade hojii koo hojjechuun barbaade sii galee wantati naaf gaddituuf wanti tokko hin jiru hojiidhaaf hin deemi biyyan jiraadhu isinittan hima daawwattoota kiyyaa jechuudha. Biyyan jiraadhu iddoon jiru maaliif akkan deeme maaliif akkan bahe biyya kootii isinitti himaa jechuudha. Maafan immoo akkan iccitii kiyya dhof kadhe isinitti hima jechuudha. Bakka sirumayyuu yuutuubiin kun kana caalaa irratti hojjetama jechuudha. Isa sana irratti hojjechuu hin barbaadu. Warreen na arrabsitan, warreen na jaallattan, warreen na kabajan, warreen na jibbitan adda baafadhee jira wanta ta'eef jechuudha. yuutuubii sana irratti isin deebi'u asirratti nan hojjedha jechuudha. Warreen immoo narratti hojjettanii iccitii kiyya baasu barbaaddan isinin galchu jechuudha. Hoduu keessan dhiisaa
Sini galee fayyoo of eeggadhu. Icciitii nama baasuuf hin ariifatiin. Waan si galchu tokko illee hin qabu waa'een koo jechuudha. Si galee yuutuubii kee suura koorra kaawwatiin waa'ee kootti hin odeeffatiin bakka. Hin odeeffatiin waa'ee koo hin odeessin hin barbaanneen jechuudha. Jireenya mataa kiyyaa jiraadhaa. Icciitii mataa kiyyaa qabaa sin galchu. Eeyyeen achis immoo icciitiin mana kee qabda miti. Isa baasee si duraa odeessuu dadhabeetii miti jechuudha. Waan baay'ee qabda na bira. Wanta baay'ee icciitii mana keetii qabda na bira. Anis baasee odeessee baasee odeessuu nan danda'a. Si galee bilbilaan waan baay'ee haasofneerra. Fayyoo akkam biyya keessa hin jirre inimiin jedhee sitti madheera. Akkam biyya Arabaa deemuu barbaades yookiin deemes inimiin callisi jedhee sitti meera. Garuu sammuun kennu kun hin hojjetu jechuudha. Sammuu duwwaa baannee deemna. Maaliif sammuu duwwaa baannee deemna qoy? Maaliif? Kanaaf daawwattoota kiyya. Nan aare baay'ee naare buloota ko baay'ee naare jechuudha. Gaafan viidiyoo sana laalu waan baay'ee namarraa akkan of eeggadhu na barsiiseera jechuudha. Waan baay'ee ishitti madheera icciitiin koo muluun ishii bira jira jechuudha. Bilbilaan naasofna jechuudha. Icciitii sana muluu baastee miti moo kanuma bichaa imtii laata jedhanii sodaadhee amma dhumaatti dhaggeeffadhe jechuudha. Keessa dabartee waa'ee jireenya Itoophiyaa keessatti naa ta'uu didee deemee odeessite jechuudha. Eeyyeen jireenya akkati eegdu ta'uu dhiisuu danda'a sii galee. Jireenya akkati eegde sii ta'uu dhiisuu danda'a. Eenyuma keessaniifuu jechuudha. Kanaaf ana bichaa miti. I don't care. Waan tokko nan cannaqu jechuudha. Baga himte. Rakkoon qabu. Kanarraa nu icciitii kiyya sitti ni maddu. Icciitii kiyya sitti ni maddu kanarraa nu. Tokko fayyoo jaalalaatti ni maddee, heebbaa fi tuubiitti ni maddee. Isaan kun lamaan wal duraa duukaa viidiyoo irratti hojjetan jechuudha. Maal jechuudha qoy. Otoo namni tokko icciitii koo baasee naaf himi miidiyaarra naaf oolchi gabaarra naaf oolchi hin jedhin akkamitti namni viidiyoo namarratti hojjeta? Wal eeyyamsiisee hojjeta malee akkamittiin qoy. Leesh shoo sawwituuntu. Leesh maaliif? Baay'ee aareetan dhufee yoom viidiyoo sana laalu jechuudha. Nan ilaala viidiyoo ishiin gadhiistu fayyoo jaalalaa nan ilaala eebbaaf tuubis nan ilaala. Lacha isaanii wal duraa duukaa irratti narratti hojjetanii jechuudha viidiyoo sanaa jechuudha. Wal duraa duukaa narratti hojjetanii jechuudha. Viidiyoo kana ilaaltee naata ta'e waan isaan hin beeku. Ani utuu anaati nan rifadha jechuudha. Utuu anaati nan rifadha. Maaliif sababni isaa? Icciitii namaan gabbaase jechuudha. Icciitii namaan gabbaase yookiin waan namaa waan dubbadhe nan rifadha jechuudha. Namni sun maallaan jedhaan jedha. Daawwattoota kiyya. Ani kan hin jiraadhu biyya Dubaayitti hin deebi'e jechuudha. Dubaayii keessa hin jira jechuudha. Hojii fan dhufee ergaan dhufee ji'a muraasa wayii fixeera jechuudha. Ji'oota muraasota fixeera. Maaliif akka dhufee garuu namoonni bira hojjedhu baay'ee ulfaatoodha jechuudha. Baay'ee nama gaarii miti gannaa gaaxxame. Namoonni na baasuu barbaadanis na baasaa mana kana jechuudha. Yookiin nan bada jechuudha. Yookiin immoo ani hin beeku waan ani gochuu danda'u jechuudha. Ni ulfaatu baay'ee tokko dubartiin bira hojjedhu kun baay'ee ulfaatti jechuudha. Baay'ee ulfaatti jechuudha. Ganamaa galgala waan hin taane goote jechuudha irratti. Isa biraan baasee isinitti hima. Otoon biyya koo bahuu baadheen jedhe bakka. Biyyuun kootii maaltu na baasee jechaan jira. Warreen shaarjaa jirtan na gargaaruu dandeessu. Yoo bades nan bada jechuudha. Toon namoota argadhee amma naa gadi hin bahu barreen hin qollofama jechuudha. Duubaanis fuulduraanis hin qollofama karaan ba'an hin jiru. Kanatu amma kanatti tursiisee jechuudha. Halkan muluu sa'aatii
saddeetiin ciimna jechuudha. Ganama barii sa'aatii 12 hojiitti kaaneet sa'aatii 8 gad hirkannaa sa'aatii 12 immoo hin kaana jechuudha. Sa'aatii 4 bichaa rafna. Sa'aatii 4 rafna jechuudha. Isinii galee kanaaf na gargaaraa isiniin jechuu barbaada warreen shaarjaa jirtan. Na gargaaraa bilbilumaan WhatsAppiin koos jira, iimoon koos jira. Durallee hin banne ammasuma namoonni na beekan hin baneera jechuudha. Sababbiin isaa dhimma nani bilbila koo namatti kennuun barbaanne biyya Itoophiyaattis namni tokko akkanaan Dubaayii jiru hin beeku jechuudha. Reefu kan hin gadi ba'u jechuudha. Icciitii koo namatti madhee tokko iyyuu hin qabu jechuudha. Abbaa warraa kiyya sun jiru hin beeku jechuudha. Beeku waan dhuskee innillee hin beeku jechuudha. Isinii galee kana icciitii baay'eetu jira jechuudha. Kanaaf fayyootti haaree baay'ee isaa jechuudha. Ishii bichaatu beekaa jechuudha. Ishii bichaa kanadhaan isiniin jedha. Daawwattoota kiyya nagaatti tola. Viidiyoo biraatti nama dhufutti nagaatti tura. Ciao.